السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتان بك سنجرتان تي نجيني في رحمن ربي سنبراجرات أرى تمسافي غرغر سكين سنبرباد يروباي غرغر سكين سنبرباد أرى مو كان هتان تماتي نمني أنك بدي سندي عدي أبدي الطاهر جرم أكا جرانتي دلتا غودي نجماتي غرو أروموتو نسانا مشكسيسا سببني أروموتو نسانا مشكسيسي يروباي دوبرتوتا بكا بكاتي mirgi isaanii akka sarbaman godha. Yeroo baay'ee wantoota hin taane dubartoota irratti raawwata. Maalidha wanti inni raawwatu sun? Maal hojjete? Maal godhe jechuun keessaniif. Namichi kun hojjetaa mootummaati. Hojjetaa mootummaa ta'ee osoo jiru haadha manaa yookiin jaartii biyyarraa qaba. Biyyarraa ilmoos qaba. Garuu dubartoota biraatiin ani fuunee bultiyyuun ijaarannee ati siif naa jettan siif ani kan jalqabaati ati anaaf tan jalqabaati jechuudhaan jireenyatti eegalan. Gaafa jireenyatti eegalan hicciitiin abbaa fedhe nama hicciitii isee sobaan karaa deemu karaan sobaan darban galuun nama dhibaa jedhan. Ergaan tun abdii xahar siifi of beektaa suuraa kennee maxxansaa asirratti arguu dandeetta. Namoonni namicha san beektan hatta lakkoofsa bilbilaa isiniif ka'a. Lakkoofsa bilbilaa isaatiin dubbii kana adda baafachuu ni dandeessan. Isinii agarru. Abdiin kun dubartoota hedduu magaalaa Duukamitti, Darba Zayititti, akkasumas magaalaa Mojoo keessatti, akkasumas magaalaa Finfinnee fi naannoo isheetti, akkasumas magaalaa Adaamaa keessatti hojiin isaa iddoo sosocho'a jechuudha. Shamarran hundaan ni fuudha. Taan akkasumatti itti fayyadama. Taan immoo dirqama Rabbi sodaattee ni hidhachuu qabdatteen wantootuma garaagaraa sassababee ni hidhata. Saniin booda gatee biraa deema. Isii quban qabu. Dhiirota akkanaa dhiirota bakka deemu hundatti fuudhu. Beediyoo kan akka sheer gootan wanta guddaa qabaddeen isinii dhiyaadha. Wantiin ani qabaddee isinii dhiyaadhu namicha san jamaa maan abdii xaahir nama jedhamu kana namni beediyoo isarraa waraabde dubartiin beediyoo isarraa waraabde qaama isaa guutuu bakkeen tokko nafne jechuudha. Wantoota barbaadamu ani fidee isinii laxxafa. Akkamitti akka beediyoo waraabame inni qaama isaa guutuu beediyoo waraabame. Inni dhala hundatti taphachuu bareera qaamni isaa garuu dirree jira jechuudha. Namni beediyoo isa waraabe dubartoota lama jechuudha abdii kana. Kanaaf kabajamtoota hordoftoota Faaxumaa Tuuba beediyoo kana sheer godhaa wal biraan ga'a. Gaafa beediyoo kana sheer gootanii wal biraan geettan hicciitii guddaa waan inni magaalaa Adaamaa keessatti hojjetaa jiru. Qaama isaa guutuu keessattuu shamarran beediyoon kun isin ilaallata. Qaama nama kana ilaaltan isin jechuuf iyyaanti. Qara badii fi yookaan dileessi waamuuti. Wantoota barnoota irraa barattan. Magaalaa Adaamaa keessatti maal akka inni hojjetaa ture? Intala tokko janaajjanii kaayyoof qabeenya isii harkaa dhamaasee gatee biraa deebi. Ammas akkasumatti intalli dhalattuu Wallaggaati. Gaafa jalqabaa ala barrinatti dhadhaanii jidduun isin biraa deeme jechuudha. Kanaafuu jennaan namichi kun yeroo hunda jechuudha shamarranitti qabatee asitti achitti bakka deemu hundatti keessattuu hojjettoonni mootummaa bakka deeman hundatti ni fuudhan jechuudha. Kan kanaaliyyuu bakka inni itti fuudhan hin jiru. Shamarran inni fuudhe hunda isaa takka takkaan gadi isinii baasa. Shamarran kutaa akkamii akka inni fuudhe. Kanaaf hordoftoota kabajamtoota asuma YouTube fi subscribe fi like share godha. Kun dubbii ajandaatiin dubbii hojmaatati jechuudha. Shamarran irraa birrii nyaatuun isii fuudhe isii maatiin isaanii beekusan jireenya akka gaarii jiraachisaa jira. Garuu isii jaalalaan miira adda addaatiin jireenya isii keessa seenee lallaaqisan handaaramatti gatee biraa deemu jira. Kanaafuu sagalee isaa wantoota hunda isin kadhageessu ta'a. Asumaan duraan dursa YouTube keessa subscribe fi like share godhaa maatiin haftaa galatoomaa isiniin jedha.